Aadaan ormaa aadaa teenna hin taatu. Arsii kalee wanni siin beekan gootummaa malee hattummaa miti. Arsii wanni kalee siin beekan ka akka Waaqoo Guutuu, ka akka Huseen Mudhee, ka akka Jeneraal Aliyyii Jirrii dhiira akkasii si keessaa bahe ka akka Haji Adam Saaddoo, ka akka Haji Abdullaahii Galamoo, ka akka Baqqalaa Dawaanoo, ka akka Nadhii Gammadaa dhiira akkasii si keessaa bahe ka Oromotti maqaa goote, ka akka Guutamaa Hawaas eenyuun lakkaa'ee fixa goota Arsii. Akka Leenjisoo Dhiigaa warra kaleessa gartee harkaan qubaan hin bullu lubaan bulla jedhee lubbuu fi jedhe. Ka gartee gaafa san waan inni dalage isin marruu beektu sana amma keessa hin deemu. Kanaafuu wanni jaarsa shanii fi dargaggeessa shan naa yaame aanaa 74 ka artiistii komandoo irraa jedheef dargaggeessi sun waan an jedhu kana dhaga'ee dargaggeessatti galee haa himuu. Dubartiin ayyaame sirniya kana dhageettee galtee dubartitti haa himtuuf. Jaarsi ayyaame sirniya amma an dubbadhu kana dhaga'ee qa'eefitti galee haa wal gorsuuf. Sheekonni ayyaame mana gartee amantaatti amantaa sadeenirraa huu yaamee jira. Ama warri amantaa sadeenitu qa'eefitti galee dabaa ilmaa hamtuu dalagamtu. Waan diinan jedhu waan amantaan isaanii jettu haa wal barsiisaniif wanni yaamne. Kanaafuu inni biraa Arsiin kaleessa nama ittiin boonan, nama ittiin dhaadatan, nama maqaa qabu. Arsiin jayna takkaa gabrummaa naam jedheen bulin. Arsiin nama himuufiif nama barreessuuf dhabde malee. Kanaafuu wanni jennu tokkoffaa dhaddachoota hin deebifna jenne, akkamitti deebifna waan jedhu barreessinee bareechinee dhaddoota fuudhaa heeruma keenya eessatti dabe, eessatti qajeelfate, ka kana godhe maal ta'a, ka kana ta'e maal ta'a, ka intala namaa gartee fuudhee deeme maal ta'a, ilmi haadhaa abbaa dhaga'uu dide maal ta'a, ilmi haadhaa abbaa arrabsu maal ta'a, ilmi haadhaa abbaa tume maal ta'a, ilmi haadha ajjeese maal ta'a, ilmi abbaa ajjeese maal ta'a, obboleessi obboleettii gudeedee ajjeese maal ta'a, murtii dabarsuu barbaada. Murtii dabarsuu barbaada. Murtii sana dabarfachuuf ammoo qabxii jaha. Tokkoffaa, dhaddoota deebisuu. Lammaffaa, fuudhaa heeruma keenya qajeelfachuu. Sadaffaa, safuuf safeeffannaa Arsiin kalee qabdu. Safuuf safeeffannaa teenya. Waan safuu ta'e barreessinee wanni ilmi keenya ittiin kaloofu ka inni hin goone, ka godhu ammoo itti gaafatamu bareechifnee barreessinee bakka Oromoon guututti jirtutti.